Haara isii guyyeetti lakkaa 7. Shiishaa gubdee jirtaa mataa dhukkubsee taraa takkitti akkana si qayyarre. Lakkii ammaan tanaan irra kaayee bara ammaan tanaan. Irra kaa'e. Iddoo shishaa. Shiishaa kan kee gubataa irra kaa'e immoo taraa takkitti. Gubataa ammaan irra kaayee. Gizee suuraa ol darbaa tanaan irra kaayee ibidda irra kaayee. Sadu bawaan gubataa taraa takkitti nu dura irra keessee harkiftee harkiftee itti ergaatiin. Hin harkifne obboleettii kiyya tasgabbaa'ee. Mana namaatti ta'uu namni Ija kiyya dura irra kaa'ame amma kanarraa jijjiirayye. Deemuuf deemnaa uummata malee. Deemnee namaan dura dabalu jiranii aanate. Haati bakkuma ol seenne guutuu kan maa mashkuula nu gootu. Bakkuma dhiirti jirtu dhabaa dhalaan irra dawwal dhiiraan irra dawwal haa dawwalan dhiiraan irra jirtu dhiirti jirtu jettee dhuftee nu yaamte hayyeeta maamillee Ati kaayyoo feete fayyadu. Dhiiraan si gootu dhabuu si argamtu. Ati kilanii gootee Teessee jirti yoo nuti kana itti qoraatti. Itti lalaafti bara lololuu feetee mana sitti jiraayee yeetumaan callisee sitti dubbadhe jeeguma isin irraa kaatu. Guguu jirti bara laana. Lamaan dhalaan maal irra jetti dagatti jirtu sa. Guyyaan waan isaan lama jalisa. Ati heerumuu feetaa qoyme? Ni feetaa ati jaarsaa? Heerumuu feetaa? Maal barbaadu jirta? Geelee geelee waan biraa keessa barbaadu jirta geelee barbaadu jirta. Nama dhisa nama kana. Qaalittiin jeegarraa waan moosalaataa fi kana haamate sanuma. Maallaqa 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 wanni ati dalagattu si geessiti maali wanni jalaa naan sin argine achiin argine ati waa'ee maallaqaatti naasin qabeerra wanni simaa wanni hundinuu jaayiza bishaani maalidha kun hundinuu Konkol ta'e kamichaa. kun hundinuu jaayiza. Maali naatu fayyaditti nuufin ida mana keessaa waa hunda jaayiza godhanna. Biyyooni maal jettee Wallahi amma deddeemuu feemti. Irtaa inni qamaa ufeenaati nurraa osoo dhiiftee irra nurraa cufee. Eedumne mana jira. Kootu jini siidhaan isiin kootu jini dhaqqabnu dhimma gandarra yaa'uudha. Yaa kee maanta nu namna qotatummaa nu wajjin qaba asumatti. Shishaa hunda jaayisa godhe. Fenu fenu shishaa. Dhiirtini jirti jiru nuti dhiira fenu. Eenyufaadhaa qabsiifta dhiira moo eenyufaadhaa qabsiifta? Dhiirti dhiirti mana haala. Numa ammoo yeeficha qaaxilaa gadi bu'u. Kiristaanaa. Hayya hayya. Kaadinaa. Ni kaata. La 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 yaa isheen barbaadu miti meenati qamaanee mirqaannee yoo si waa jette mana si gadi inni biyya lafa akkam jennee kareeffannee qabna mana keenya. Irraa dhisi cinqii tana hin dandeenye. Bishaan illee nuuf ho'i. Meeshaa qopheessee nu shawwaddee garuu hundi isu beekamu. Jiraanuu bakka tokkotti kana ijaa jira. Wallah. Ana. Ulaa baruu dhiistee haa bittaa. Ala dhuftanii. Nagaan. Nagaan. Fayyaadha. Taa taa taa. Nagaan. Bakka tanaan taa'u qabaa gootaan siyaasa. Bar jaayiza ta'eetiin isa eeguu jira ulaan dura jira. Tattaamee tatteessanii haala isin duraan anillee mirqaanii kun holaan ciisaa qopheessee waa hundaa jaayiza godhee qamaa ofirra. Akkam isin nagaa? Baga nagaa dhuftan. Baga nagaan nu wayyi. Ciisaa hora dhuga. Xiqqoo jimaa qaban ree kan duraan bakka filatan danda'u yaa wallahi irraa. Hajji jimaa fakkaadhaa fakkaadhaa. Akkanii bargalgalaan hin qabee arraan tana maal? Ani barqame isiidhaan Anaasi. qalbii bakka biraa jirti. Isin amma Mashquula keessa jirti. Ani qabee uffadhe. barumani namni yoo ijoollee deenya. Medis. Harmallaa qalbii ta'ee jedhama. Harmallaa qalbii ta'ee sana. Isi qalbii bar bakka biraa jirti. Suuraan na dhorkee akka tarmalummaa kana na baate na dhiisnasi. Namaadhis. Maqaa jaarsaa sangaa. Namaadhis. Mirkaan akka biraa mirkaan. Mirqaana walaa alhamdulillah. Qamaa mirqaanaadha. Qarqaan. Kana beellaan tumaatu nu gahe. Kan irraa Qamaa mirqaanumaaf hin jeber mirqaana. Gabarumaan tanaan ni Mirqaana kana jajjabeessee irraa ka'eetuma dhufe garteemi. Sirriitti sirra Mirqaan nama keessa bada karaa yaa dhuftanii. Bas kannu. Lakki barni qaba kun ola. Bar galgalaan tanillee guyyaamte dheere qamaa keessa. Qaami gaafa karaa biraa mashquula sun ta'e qalbiin. Waan takka rakkoon qabdu isaan qabee gaasee jettee naan mirqaan mirqaana calla godhe. Mee qamaa aadaan illee gabbeefi ol deebi'aa qamaa. Intalshishaanu hidhiidhaan akkuma si goote dhalluusi. Su argitu. Yaa akka kilanii dubartii Teessee jirti yoo nuti kana itti qoyaa ture. Lala. Maal mana si dhufne nuti mirqaanneeti. Yaa waan maal jennu. Hidhii tana lallaaftee bara lolloluu keessatti mana sitti miraayyee yeetumaan callisee dubbadde jeenguma isiin biraa kaata. Aara si lala. Irra lala yaa fi nuti nuuf yaamteme xiqqisha mirqaanne yaana kan nuti yaa'uuf yaana wayita taa'u yaana nurraa dhiisi. Guguu jirti bara laana. Dhalaan maalii dhalaan maalii jetti dagattuu jirtu sa. Ani waan dhageessa irratti hin tan qaba. Guyyaan waan isaan lama galu sirraa qopheeffadha. Mirqaansanii sirra walaa. Mirqaana afaan isaa hedduu godha. Alhamdulillah isinitti baruudha jira. Kita ni sisa dhugaara isin yeessi lakkaa Shiishaa guddee jirtaa mataa dhukkubsee karaa takkitti akkana qayyarre. Lakkee ammaan tana irra kaa'ee jira ammaan tana irra kaa'ee. Iddoo shisha Shiishaa kan fe'ee mataa takkitti. Gubataan ammaan irra kaa'ee. Gizee suuraa onna dho'isa tanaan irra kaa'ee ibidda irra kaa'ee. Satu bawaan gubataa taraa takkitti nu dura irra keessee harkiftee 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 irraa harkiftee. Namni gabbee biyya gabbaa'ee mana namaatti Ija kiyya dura irra kaa'amee amma kanarraa jijjiirayya. Deemuuf deemnaa uummata nanii. Deemuu namaan dura dabalu duraan yaanate. Haati bakkuma ol seene guutuu kan maa mashquula nu goote. Bakkuma dhiirti jirtu namaa dhalaan irra dawwale dhiiraan irra dawwale haa dawwalan dhiiraan irra kun dhiirti jirtu jettee duftee nu yaamte hayyee tamaam jennee Ati kaayoo feete kaayuu ni gallamee kaayee kaayee. Guyyaan tokko tokko Kaayee kaayee maal haasaa kan Maal? Ilaali gallaabirti. Kaayee nagatti. Qoy maal duuba taafa? Ni haa ni haa ni. Bakka dhiirti qabaatee horsiifte dhalaan. Ayyaa rabbii kiyyee yaa maali gaan qama wanti nama qaananne. Yaa baay'ee gaa. Fayyaa karaa nagaa rabbi. Asiira kan jiraan fadde. Sira kan mana. Booba kasir maal hin tokko. Maal ta'a? Baadiyyaadha kan baadiyyaadha walitti dhuftee laala. Asii irratti waan lama duraadhaa dhufteetti namaa gurgurteetti. Yaa si magarti. Hayyee nagaa angala. Nagaa angala gaa. Bagana raayaa. Yaa rabbi kiyyee. Armallaan kayriin qabdu duraanii. Ani bagaan shisha goota obaase. Biyya qaala itti safanii mee galgala gurguruun isaa barbaada. Tokko alhamdulillah. Afaan isaanii kan afaan amma kan jijjiirudha. Alhamdulillah asii nama dhugamu. Alhamdulillah. Isaan irra isaan inni sun amma shisha bareedaa irra kadhamu midhaan sana eegi isaan irra. Baga yaatana dawwiin isin jala adeemtu deema armallaa ganaa natti godhina. Telefoona kan jedhu biraatiin godhe ganaa. Alhamdulillah rabbil alamin. Akka biraan geessisaa Maaluma kiyyatti manni ofii kan itti quufa akka itti dhufa jaalatan maal akka itti dhufa Wangeeleettee waan agartee jala deddeemta. Sagui duugizee hunda hafuura natti kuturee michiyyoo wallaahi duraan akkanaa miti. Akkanaa miti duraa wallaahi akka deemana dhiiraa gartee akkatti daddaa kibattee kan. Saamaan Hin agartu si yaadta dhalaa biyya tanaa guutuu narra laallata. Amma nasiira dha'ee waa hunda nu godhaa. Ya Allah, fuutee nu deddeemti yaa hin danda'an akkana mataan tistisna yaa. Anti yaa raahaan godhuu fedhan dalaga irraa biyyaan qabbee raahaan godhuu fedhan. Deebitu akkanumatti geele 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 jetti laa. Laa kunoo laa seerallee nu godhe. Yalla halas dafii waa guddaa hojjatan godhu deemnee fudhan nama buqqee teenyas booda jaayisa godhanneeti. Ayimo Buqqee jaayisa nu gootaati amma kan inni nuti abba duree biqaame. Cilee fidee. Jaayisa wanni hundi nu simbiraan nu hafe. Mataa qorqorru gootee buutee geele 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 geele. Yaa akhi Dalaga irraa guyyaa kan baatu ati geele geele san keessa dhiira barbaadu deemtaan isaa. Gaafa isin baay'ee kana hojii fidatan gaafa isin hin hirmiin beeksisan. Maa akka nama beekne godhatte sasa miiraa ta'e. Atis ni feeta bakka ati ati heerumuu feeta qoyme ni feeta ati jaarsaa. Heerumuu feeta. Dalagachuu Maal barbaadu duba geele geele waan biraa keessa barbaadu jirta geele barbaadutti jirte. Nama isa nama kana dhugu.